guyyaan masqalaa dhiyaatee fulbaanni yoo walakkaa'u xomboraa fi jabaa masqalaa dhuunfaanis ollaanis qopheeffatu. Masqalli akka boruu kabajama yoo ta'e damaraan dhaabatee galgala sana gubata. Egaa jabaan kan qophaa'u gaafa guyyaa 16 gaafa masqalli boru jedhan damaraan erga dhaabbatee booda jabaan kan qophaa'u abbaa warraatitu qopheessa jechuudha. Jabaa muree wantoota boba'anirra waan safuu qabanirra kanneen akka ejersaa laaftoo faarraa mureet damaraan sun gaafa qabatu achirraa qabsiisu jechuudha. Jabaa sanirra jabaarraa qabsiifataniit akka abiddi sun hin dhaamne akka ifatti deema waan ta'eef booqaa biraatti ba'aa jira waan ta'eef abiddi sun ifee akka chubboo isa wajji yookaan immoo xombora qabatee alatti ba'u akka jalaan dhaamne isa keessa kaa'eet jabaa saniin akka abiddi sirriitti boba'u taasisaa jechuudha. Baranaa nu geesse gareen nu gahi awwaara bonaa nagaa nu baatii boruu gannaa nagaa nu baastee daama keenya wajjin nagaa baranaa nu geesse gareen nu gahi kaammoo goggaan nu gahi goggaan nu gahi awwaaqa gungumaa abbaa hundumaa asheeta kanaa nu geechi biyya Itoophiyaa nagaa godhi sa'aa namaa nagaa godhi xiqqa nagaa nu godhi altii bobbaasii galchi okolee nu galchi. Rota kamuda mudanna. Aga siamu duka boru gannatin nuge ababuudhaan baga nuge haga muddadhu haga siamu waatiin bobbaateen waa galtu. Baranaan nugeechee gariin nugee baranaan nugeechee gariin nugee gooftaa kiyya galanni keen badiin. Daraare fireetti nu buuse. Fireetti nu buuse daalacheessi nu harkaan ga'e goggoskee nu harkaan ga'e angoggosko nu baase an tortorsu nu baase haa waaqayyo haa waaqa gungumaa abbaa hundumaa si kadhannaa haa waaqayyo adaraa ati nu owwaadhu yaa rabbi adaraa nu owwaadhu adaraa ibsa isi ibsine ati ibsa nu ta'i. Yoka maskala wani barana nu geesse kana gereetiin nu gayyo waaqayyo bara barana nu diddiiri bara gaaditti nu diddiiri. Teessoon nagaa teessoon ollufuuni teessoon nagaa ollufuuni hambaranaan geesse bara gareetiin gahi goggaan nu gahi. Sirni gubaadhaa yookaan damaraan erga xumurameen booda borumtaa ganama yookaan gaafa masqalaa ganamaan marqaa goobaa akkasumas marqaa waciitiitu qophaa'a. Marqaan kormaa kan qophaa'u barii xombora looniif qabsiisanii moonaa keessaa wayita yaasan xombora sana gooba kormaatiin tuqanii goobi jedhuuni. Isaan booda gara manaatti deebi'anii marqaa kormaa marqu. Gaafa masqalaa marqaa kormaa yookaan marqaa goobaa kana warra manaa qofatu soorata. Marqaa waciitii ammoo warra ollaa wajjin nyaatu. Sareen doorsiti. Baga siniin ga'e ayyaana masqalaa siniin jenna ayyo akkam bultan? Nagaa. Nagaa. Jajjabaa. Jirra. Tajjedhu. Baay'ee nama dadhabsiisa. Agam daqiiqaa agamii irra turuu qaba. Sirriitti akka inni wal qabatu. Sa'aatii tokko. Gaafa san hiyyeessa dureessa hin jedhu. Erguma tokko qophaa'a. Egaa hordoftoota keenya kanatti jirru kabaja ayyaana masqalaati. Keessumaayyuu ayyaanni masqalaa mootii ayyaanaati jedhameetti kan beekamu bakka hedduutti jechuu ni dandeenya. Gaafa ayyaana masqalaa kana kabajan wantoota raawwataman keessaa tokko marqaa goobaa yookaan marqaa kormaati kan marqamu gaafa ayyaana bariisaa jechuudha. Ammaan kana marqaa kormaa yookaan marqaa goobaa marqamee irraa baafamee kan jiru fuula koo duratti argaa jirtu gosa midhaanii hundumarraa akka walitti makamee marqamu marqaan goobaa kuni. Marqaan goobaa kun kan marqamu erga bariisaa xombora qabsiifame. Xomborri sun marqaa goobaa kan jedhameef gooba kormaa kan korma goobeen
erga tuqsiifamee booda kan marqaan kormaa yookaan marqaan goobaa kun marqamu. Egaa dabalataan immoo odeeffannoo kan nuuf kennan haadholiin nu bira jiru waan ta'eef isaa waliin turtii goonaa nu faana bu'a. Marqaan kun qophaa'uuf ayyaana masqalaatiif. Ayyaana masqalaatiif waggaa qophaa'u marqaan gosa hundumarraa'u garbuun raisii, qamadiin raisii, beekalaan raisii hin qophaa'a gosa hundumarraa qophaa'a. Haa qophaa'u malee marqaan kun marqaa aadaa Oromooti. Aadaa Oromootiif qophaa'a. Marqaa goobaa jedhama. Maaliif marqaa goobaa jedhama? Marqaa goobaa jedhama. Marqaan sun korma. Wanni ayyaanni waggaa ittiin kabajamu kormaani. Qalamuuti lagatti san qalamu korma. Kormi kun hundarratti baroodee korma kana bakka hundumallee hin buufatu korma kana jechuudha. Yaa ta'u kormi kun marqaan kun illee kormaaf hin qophaa'u. Daabotii san tuqanii ittiin gateetti isaa tuqanii tan ittiin yaasan gooba kormaa jedhama. Ittiin tuqamee ba'a. Waggaa ba'ee san achi deebi'anii too'i marqaa sunillee marqaa qabee kanatti marqamee fi haadha warraatii fi abbaa warraa beetesaba santu nyaata malee ormi nyaatu jechuudha. Oromoon oodan bula. Mana hundumaatti qophaa'aa jechuudha. Mana hundumaatti qophaa'a gaafa san hiyyeessa dureessan jedhu gaafa san walqixxeedha. Gariin qophaa'aa inni eeffataa abbaa warraa baasee galaa horii san waggaa baasee galu odoo ganda ormaan naqin marqaa san dhiyeessanii fi marqaa san nyaatee raatee horiillee tan qalatu odoo marqaa san hin nyaatin deebi'ee hin qalatu. Marqaa kana qammasee raatee gad deebi'ee hoolaa san qalata malee odoo marqaa kana hin qammasin marqaa goobaa kana odoo hin qammasin hin qalatu. Marqaa goobaa nyaachuun dursaa jechuudha. Isatu dursa. Amma marqaa goobaa kana malee immoo marqaan warri ollaa walitti yaa'anii nyaatanis ni qophaa'an jedhu. Waciitiidha. Waciitiin jira. Waciitii guddaatu jira. Waciitii guddaa sanitti hin baasanii siraan guddaadha tan itti marqamu. Dura garuu kanatti ba'a. Qabee kanatti ba'a. Marqaa waciitii guddaa sanitti tan ba'u immoo ollaa wajjin nyaatama. Ollaan wal waamee ta'ii nama 10 nama 20 ta'anii nyaachuu qaban akka ollaan baay'atetti jechuudha. Walirra deemanii goobee asaasee jechaa mana tokkooti yoggaa ba'an dura majammaraa duraa bakka itti hangaftiin jira jechuudha. Hangafti jira hangafa mana hangafa saniititti dhaqanii nyaatanii achii ba'an. Akkasumatti akka ixaanatti macarrashaa irratti dhuma. Amma waan harkaa qabdan kana marqaa kana sassaaqaati. Amma kan harkaa qabu garuu durii waancatu jira. Waancaan sun dhiqamee miidhagee raateetiin inni qophaa'aa shaffanamee taa'a gaafa sanii akkanatti dhaabbata jechuudha. Keessa akkanatti dhaabata. Akkanatti jaajjakino. Akkanatti dhaabata. Fuula waggaa keessaa bahee marqaan kun kan as keessatti qorraaqfatti ba'a. Kanatti guutaa jechuudha dhadhaan. Dhadhaas keessatti naqu. Dhadhaan kan qaawwa kana keessatti naqama. Kanatti guutee barbareetti godhamee kana keessaa nyaatama malee harkaan hin tuqamu uumaan godhamu jechuudha. Amma waancaan sun hin jirtu amma bara kana keessa. Waancaan hin jiru dur haadhotii teenyatu qaba malee nu hin qabnu kwa. Hin dhaallee isin irraan fudhanne. Kan hangafti jira kan hangafa keenyatti immoo fudhata. Affeerraa marqaa masqalaa booda duudhaa dhaabaa dhaabuu fi daraaraa daraarsuu jedhamutu raawwatama. Sirni kun akka ariirrachuu yookaan eebbifachuuti. Yeroo sadi wal faana jedhama. Dhaabaa dhaabbanna. Saanamaan dhaabbadha. Dhaabaa dhaabbanna. Saanamaan dhaabbadha. Dhaabaa dhaabbanna. Saanamaan dhaabbadha. Bakka bitee sadii keenya jennee dhugaa goggaan nu gahi bara margeessa bara keenyatti nu gahi akkanumatti isaa keenya nama keenya nagaan nu baaste kunuma dhaabaa masqalaa irraan nu geesse galanni si haa ga'u kaabdaarii tulluun galanni si haa ga'u rabbi bara naan geesse goggaan nu gahi sagoo. Daraaraa bararaa keesse tambaree garee gahii soorradua araddaa ta'ee buqqee magarsiya adaamaa ta'ee adanii raakiya alattuu ta'ee dhiibuunaan na'ee dhiibuu baasiya kanniisoo ta'ee uursii qubadua walloluu dhiisii lolaa waraaniya baarreedhaan bara bayya ciincoodhaan ciincoo bayya hayyena keessaa wambaranaa bare garee almamu kornaa kee dhugoo awuraa. Marqaan kun kormaati. Korma kana nuu dhaabe, korma kana nuu moosise, korma kana nuu goobse, korma kanaan qotannee biddeen ittiin argannu nuu godhe, assoorree ittiin gurgurannee ittiin hooyyumnu nuu godhe. Waatii maatii keenya wajjiniin mooraa keessatti nuu eegi. Murtuu caartuun akka itti seenne Waaqayyo Waaqa korma kana nuu uumte irraa nuu qabi. Waruu gannaa kana baane daraaratti deemna. Daraaraa kana Waaqayyo nu nyaatee leessaa kanatti yaafannee nu nyaatee nu sibeessiif qotiyyoo kana maatii keenya biyya keenya nu jira nu fayyaa nu godhi
Gaafa masqalaa gaafa ayyaana kanaa jechuudha. Loon marga akkamii dheedu marga akkamii qophaa'aaf kabaja loon gaafa sana godhamuuf nutti hima jabbiirraa kaase. Inni marga sirriitti margee kaloo marga keessan gaanii halkan yaasanii sanachi amma sa'aatii bari'ee sa'aatii sadis amma afuriittis dheedanii galchineetoo asanachi marqaan kun nu dhiyaate marqaan kun hoggaa nu dhiyaate maal jenna dhaabaa dhaabbannaa saanamaan nu dhaabe dhaabaa dhaabbanna saanamaan nu dhaabe dhaabaa dhaabbanna saanamaan nu dhaabe jennee akka itti margaa san qammannee nyaanna sanii achi booda daraaraa daraarsina. Midhaan facaannee kennineet lafti gogeet isarraa waan isaneetti nu dhufee turrii buuset rooba nu roobeet amma kaawwannaa daraaraa jennu kun daraaree kun gahee hammame kun immoo ganaa biqiltuudha siila kanaatiif daraaraa kana faarsinee daraarinneet masqala qabnee jiidha urii qabanneet jiidha saniin tuqanneet sababa kanaatiin daraarinuu jennee. Habaaboon masqalatti dho'a. Habaaboon masqalatti dho'a. Isa sila isaati fi daraaraa tan jedhamu habaaboon gizee argitan inqixaaxashii irra ka'ee masqala waltajjiidha kan dho'u. Kanaaf daraaraa tan jedhamu kanaaf. Qanii gaafa masqalaa san immoo altiloonni hin jiraa altiloonni suni hin elmamu gaafas gadi haati manaa qabee ishii gadi hin baasu gadi lakkisee jabbiloonni hodheet burraaqee qe'ee taphatee har'a masqalaa jabbiloonni nu ququufe jennee gammanna. Masqalli namaaf osoo hin taane horiidhaafis jechuudha. Horiidhaafis hin taane. Amma aayyoon gaafadha waan loon elmaa kana isaan tuquba qaba waan ta'eef. Gaafa san hin elmamtu dhuguma. Ishiidhaafis masqala jechuudha. Jabbiloo saniifis masqala. Ishumatu guddatee ta'ii weeffanas haa ta'u dhaltii raadas haa ta'u elmamtee aannan nu kenniti. Qotiyyoonis qotee biddeen nu kenna waan ta'eef isumatu gaafa san hin elmamu jechuudha. Unkaan isa dhiisitoo dhoqqee nu horamu gaafa san. Oromoon oodan bula waan ta'eef dikeen manaatti argameen bahu guyyaa gaafa sanii Oromoon oodan bula. Marga kaloo fura qabu keessan gaanu. Abuucaa kaan dhiisaniit karoo marga qabu sirriitti marga keessan gaanu horii. Isaaniifis masqala waan ta'eef. Gooba guba geesse yoo dandeesse gooba guba jaalii yama gaalii gooba guba kuuloo karaa gooti gooba guba ijoollee warra mooti gooba.